Kudin boranti miidhaa hongeen dhaqqabsiisuu jiru dandama ciisuu fi deeggarsii gama mootummaa dhaabbilee miti mootummaatiif qaamolee akka kaatiin taasifamuu jiru guyyuun guyyaan dabaluu diya. Mootummaallee ta'ee qaamoleen gargara deeggarsi nyaata maatii fi nyaata beellada taasisuutti jiran. Haamna duubatti argitan kunin ministeerri qonnaa rakkoo kana naanna'ee hubatee beelii ammaa gara 77 ergee geejjibsiisuu jalqabeetiin jira. Is keessaa kana duubatti argitan kunin is jalqaba dhufuutti jiru. Kaalleen itti fufi sanfa'amutu akka jiru gorsaan ministeera. Deeta minister qonna Dr. Yohaannis Girmaa laayyuu nutti hime. Haala kanaan akka bu'ee laallee rakkinni uummata keessa jiru kana nama kisaayinee nama kee bu'ee taa'ee hubata. Kanaafuu gad baanee sadarkaa kanatti ilaalaa jirra. Gargaarsi itti fufee cimee akka itti fufu ni deeggarraa jechaadha. Deeggarsi godin shawaa ba'aa taasise marri beelii 2,405 sulleen dhaqqabeetiin gandootaaf raabsameetiin jira. Amma waan jiru laalleeti. Yaa'u uummanni isin uummata Booranaaf cinaa dhaabbachuu isaa kan ibsudha kan itti finne kan kanaafu wanni kun deeggarsi kun kan itti fufuudha. Gareen artistii Yoosan Geeta'uunii fi Hariyyoota isaanii kutaa magaalaa Finfinnee Furii Jamoo Labuu Sabbataa fi Burraayyuu irraa akka Hariyyaatti walitti bahaniitiin waan qaban walitti buusanii marra beelii 4,246 laayyuu gumaachan. Yeroo fi haala. Qilleensa murtee namaan filatu balaan uumamaa gaafa dhufu jigiidhaan walii birmata Oromoon. Sana keessa immoo Oromoon tuulamaa ijoolleen hiriyoonni naannoo Furii jirru maaliif Booranaan qaqqabnu balaan isaanii balaa teenya jechuudhumaan hiriyoonni naannoo tokko oollu kaka'umsuma mataa keenyaatiin kana goone jechuudha. Ijoolleen anillee akka ogeessa artistiitti osoo hin taane akka hiriyaatti dhufe. Ijoolleen ammallee dhufaa jirtu jirti kana duukaa boru nyaata kan namaaf ta'u fidanii jechuudha. Hongee Boorana kanatti mudate kana miniistiriiming miidiyaarraas sooshaal miidiyaarraas argineeti waa takka gumaachuu qabna uummata biraas kakaasuu qabna jenneeti jechaan miti gochaan abirmannoo Booranaaf jenneeti Finfinnee fi naannoo Ashirraa kaaneeti. As Boorana yaabelloo arganne. Gareen deeggarsaa akka akka taasiftuun duuba bulchiinsa godin Booranaatiin laayyuu simatame. Hawaasii naannoo Oromiyaa keessa jiruu fi biyya alaas jiru kallattii gargaraatiin qaamanis asitti argamuu baatanis deeggarsi adda addaa nuutochaa jiran jira. Isan immoo jechaa miti gochaan jettanii waan qabdan waliin sassaabattanii qaamanis nu biratti argamuu keessaniin adda wanni isaan nu taasiftanii kanaaf ammas deebi'ee. Oraa bulaa nu jiraadhaa isaniin jechuun barbaada. Dursa garee tanaa Abbi Siyyuum Moosaatii fi artistii Yoosan Geeta hunduu tokkummaan Oromummaa ta'a aadaa wal gargaarsa Oromoon ganamaan qabu asirratti mul'achuu qaba. Tokkummaan teenna asirratti cimu qabdi. Waan qabnuun wal cina dhaabbannee yoo rakkoo tan keessa wal dabarsuun aadumteenna tunu jajjabaachuu maltee dhaaman. Kanaaf Oromoon amantiin itoo waliin qoodiin yaada isaa gam tokkoon ta'ee. Ilaalcha isaa fuullee amma akka Oromootti yaada nutti ta'uu qabu waa'ee Booranni keessa jiru kanadha. Kanaaf immoo fakkeenyummaa gaarii qabna. Kanaan dura uummata Harar keessa akkanumatti balaarraa hambifate uummanni keenya waan ta'eef aadaa wal gargaarsa waan qabuuf eenyumtuu dhufee Boorana yoollee qaman dhufuu baate waan qabuun bukkee dhaabachuu danda'a iddoo jirutti jechaadha. Kanan dhaama'anis uummataaf. Deeggarsa lammummaa akka kanaa walii taasisuun waan guddoo dansaati. Namu waan harka qabdaniin hawaasa keenya bira dhaabannee sa'aaf nama keenna. Haadha qabnullee dargaggooti dhibillee hin laraaman. Hiriyoota keenya kan Finfinneetti beennu ijoollee tuulama amma dandeenyutti rakkoo fi balaa nu dhaqqabee itti yennee nu dhaqqabu irraatiin galatoomaa jecha namu gam danda'uun agammaatti kaka'umsii cimaan uumame namichi sun akka uummata kan birmatu. Dhaamsa dhaamuuf barbaada.